Dhiiga horiitii miti haa jigu dhiigni koo, yoo kan isin araarsuu ani qalamuun koo, osoo lubbuudhaan jiru lama ta'uun qabu Oromoo sabni koo, anatu aarsaa ta'a haa baatu lubbuun koo. Ana naqalaatii isin araaramaa isiniin jedhee ture manguddoo fi hayyuun Oromootaa obbo Hayilee Gabree, maaltu kana hunda isinitti ulfaatee araara diddanree? Ilmaan haadha tokkoo maalumaaf wal miitu? Maaliif kana hunda walitti jabaattu? Maaliif wal rakkiftanii imimmaan wal boochiftu? Maaliif wal waraantanii dhiiga wal jiisitu? Haadha du'aa miti kufaatiin ilmasii, hedduu rifachiiftee kuttu mar'umaansii, galgalaa ganama boochisuun hin taatu, maaloo araaramaa harmeen haa boqattu. Sabni koo qomoon koo kan Waaqni bareeche, keessaa fi ala isaas akka gaarii tolchee, kan sirna Gadaa uumee addunyaaf gumaache, isa guddifachaan alagaa firoomsu mana isaatti galchee, kan sona namoomaaf sirna walqixxummaa durseetiin hubate hunda ilma namaa, saba koo biratti ilmi namaa hunduu qixa kabajamaa. Kan orma fagootuu.